Gooftaan hunduma keessan haa eebbisu. Yeroo kanaa garaa keenya gara Waaqayyootti ol kaafannee har'aaf kan kenname dubbii Waaqayyoo ijaajjinee dhageenya. Har'a sagalee Waaqayyoo kan nuuf kenname wangeela Gooftaa keenya Iyesuus Kiristoos Yohannis qulqulluun akka barreessetti boqonnaa 16 lakkoofsa 23 kaasee hamma 33tti isa jiru yeroo dubbifamu walii wajjin hin dhaggeeffanna. Wangeela Yohannis boqonnaa 16 lakkoofsa 23 hanga 33tti maqaa Gooftaa Iyesuus Kiristoosiin nan dubbisa. Akka kana jedha: gaafas isin homaa anan gaafattan, dhuguman isinitti himaa, waanuma isin maqaa kootiin isa kadhattan Abbaan isiniif hin kenna. Hamma ammaatti maqaa kootiin waan tokko illee hin kadhanne, egaa gammachuun keessan guutuu akka ta'uuf kadhadhaa, hin fudhattus isaaniin jedhe. Yesuus kana hundumaa dubbii haalaatiin isinitti dubbadheera. Garuu ani yeroo dubbii haalaatiin isinitti hin dubbanne hin dhufa. Yommus mul'inatti waa'ee Abbaa isinitti hima. Gaafas isin maqaa kootiin hin kadhattu, ani immoo Abbaa isiniif nan dubbadhaa isiniin hin jedhu. Isin waan na jaallattaniif, Abbaa biraa dhufuu koos waan amantaniif, Abbaan ofiisaa isinin jaallata. Abbaa biraa ba'ee gara biyya lafaa dhufee deebi'ee immoo biyya lafaa nan dhiisa, gara Abbaas nan naqaa jedhe. Yommus bartoonni isaa, kunoo ammoo dubbii haalaatiin hin dubbattu, mul'inatti himta. Amma ati waan hundumaa gaaffii namni qabu iyyuu utuu inni sin gaafatin akka beektu nuyi barreerra. Kanaanis Waaqayyo biraa akka ati dhuftee hin amannaa jedhaniin. Yesuus immoo isaaniif deebisee, amma hin amantuu? Yeroo isin itti kophaatti na dhiiftanii gara mana keessanitti bittimmooftan hin dhufa. Ammumayyuu dhufeera. Ani garuu kophaa koo miti, Abbaan anaa wajjin jira. Anatti qabamtanii nagaa akka qabaattaniifan kana hundumaa isinitti hime. Biyya lafaatti rakkina qabdu, garuu jabaadhaa, ani biyya lafaa moo'eera jedhee. Ameen. Dubbii dhageenyee Waaqayyo Gooftaan maccaa hunduma keenyaaf haa eebbisu. Akkuma dhaabbannetti amantii kiristiyaanaa keenyaa yeroo itti beeksifannuudha. Waaqayyo Abbaatti nan amanaa, uumaa waaqaatiif lafaa, danda'a waan hundumaa, tokkicha ilma isaa Gooftaa keenya Yesuus Kiristoosittis Hafuura Qulqulluudhaan kan ulfaame, Maariyaam durbattis kan dhalate, Phoonxoos Philaaxoos durattis kan dhiphate, kan fannifames, kan du'es, kan awwaalames, guyyaa sadaffaattis du'aa kan ka'e, gara Waaqaattis kan ol ba'e, gara mirga Waaqayyo Abbaa danda'a waan hundumaas kan taa'e, achiis kan deebi'u, warra jiraniif warra du'anitti faraduudhaaf. Hafuura Qulqulluuttis nan amanaa, tokkicha qulqullaa'aa waldaa kiristiyaanaa, tokkummaa qulqullootaas, dhiifamuu cubbuus, du'aa ka'uu fooniis, jireenya bara baraas. Ameen. Isa dhugaa baanetti akka jiraannu Waaqayyo hunduma keenyaa gargaaru. Nooraa Waaqayyo sina eebbisu. Tole, Waaqayyotti guddaadha gammannaa. Karaa hundumaatiin Waaqayyo nu gargaaree yeroo kanatti nu fiduu isaatiif Waaqayyoon hin eebbifna. Amma yeroo kana immoo yeroo itti aarsaadhaan Waaqayyoon galateeffannuudha. Wanta Waaqayyo nuuf kennee harka keenyatti qabannee yeroo itti Waaqayyoon galateeffannuudha. Dursee garuu sagalee Waaqayyo keessaa iddoo tokko dubbiseetanii
isa booddee wanta Waaqayyoof kenninu manuma keessa jirrutti qabannee Waaqayyoon waaqessuu keessaa tokko kennuudha wanta ta'eedhaaf waaqessuun fudhachuu duwwaa miti. Wanta Waaqayyo namaa kennes immoo kennuun waaqeffannaa keessaa qaama tokko akka ta'e sagalee Waaqayyoo nutti dubbata. Akkas jedha sagalee Waaqayyoo lammaffaa Qorontos boqonnaa 9 lakkoofsa 7 irraa akkas jedha. Namni adduma addaan garaa duuba yookiis giddiidhaan utuu hin ta'in akka garaa isaatti murtoo godhetti kennuutu isaaf ta'a. Waaqayyo nama gammachuudhaan kennuu hin jaallataa jedha. Hin kadhanna Waaqayyoon. Abbaa gaarii kan taate gaarummaan kee dhuma kan hin qabne jaalala guddaadhaan nu jaallattee ilma kee tokkicha kan nuuf kennite waan qabdu tokkicha ilmaan namaatiif kennite biyya lafaatiif kennite. Amma immoo yaa Waaqayyo nummoo baay'ee nuuf kennite keessaa xiqqoodha yaa Waaqayyo ulfina keetiif haa ta'uuf wangeelli mootummaa keetiitti na babal'atuuf hojiin ulfina keetiif ta'u ittiin haa hojjetamuuf yaa Waaqayyo qodaa keessa qulqullaatti hiixachuudhaaf kunoo dhiyaannee jirra. Gooftaa ati immoo isa kennamuudhaaf jedhu kana ulfina keetiif godhadhu. Harka kennuuf jedhu immoo yaa Gooftaa koo Waaqarraa ammas eebbi kee dhuma hin qabu wanta ta'eedhaaf isa dhuma hin qabne eebba keerraa ijoollee keetiif ammas dhangalaasuun mana isaanii, gola isaanii, qoda bukoo isaanii, saanduqa isaanii karaa hundumaatiin wanta isaan qaban hundumaa isaaniif eebbisuun jaalala kee nuuf haa ta'u. Humni kee waaqummaan kee maatii kanaa wajjin haa ta'u. Dhaloonni kun yeroo hundumaa akkuma kanatti gammachuudhaan siif kennaa si galateeffachuu akka danda'uuf ayyaanni haa baay'atuuf si kennuutu barbaadanii manni isaanii duwwaa kan ta'e Waaqayyo akka isaan ilaaltu gola mana isaaniitti akka ol galtu eebba ayyaana keetii isaaniif akka dhangalaaftu isaanis immoo argatanii Waaqayyo naa kenne jechaa maqaa kee qulqulluu galateeffachaa qodaa keetti hiixachuu akka isaan danda'aniif isaan gargaarii. Kana booddees yeroo qabaan hundumaa keessatti nu wajjiniin ta'i. Maqaa Gooftaa keenyaa Yesuus Kiristoos isa du'a mo'ee ka'een si kadhanna. Ameen. Egaan akkuma irra deddeebinee dubbachaa jirru wanta walitti qabdan aarsaa keessan kurnaffaa keessan gara mana Waaqayyootti fiduu akka hin irraanfanne amantoonni keenya bakka lallaboota irra jirtanis ciroorra kan jirtan galamsoorra kan jirtan saagureerra saamiitirra iddoo Waaqayyoo hojiidhaaf iddoonni isin kaa'etti akkuma kanatti isinis wanta kennitan kana gara mana Waaqayyootti geessaa. Amantoonni iddoo adda addaa jirtan akkuma kana waldaa adda addaa keessatti waaqeffachaa kan jirtani amanamummaadhaan akkuma kanatti kennaa keessan aarsaa keessan kurnaffaa keessanii waldaa kiristiyaanaatti geessaa. Waldaan kiristiyaanaa hojii Waaqayyoo ittiin hojjetti. Hojjetoonni Waaqayyoo hojii Waaqayyoo ittiin hojjetu. Kanaaf iyyuu isa kana akka hin daganne isiniin jenna. Gooftaan bara keessan jireenya keessan hundumaa haa eebbisu. Yeroo kana ijoollonni as baanii yeroo itti isaaniif kadhatamuudha akka waldaa kiristiyaanaatti. Garuu amma mana jirtu waan taataniif mana keessa ol kaatanii kadhannaa iddoo kanatti isiniif godhamu isiniif kadhannaa. Maatiin immoo akkuma kanatti ijoollee keessan dubbii Waaqayyoo luqqisii yaadachiisuudhaanii barsiisuudhaanii hojii adaraa isinitti kenname itti gaafatamummaa yeroo cuuphaa fudhattan sana yaadachuudhaanii ijoollee keessan dubbii Waaqayyoo yaadachiisaa barsiisaa isiniin jenna. Ijoolleedhaaf immoo yeroo kana Waaqayyoon kadhanna. Yaa Waaqayyo abbaa keenyaa guddisnee si galateeffannaa. Ijoolleen kennaa Waaqayyooti jedhamee akkuma sagalee kee keessatti barreeffame kennaa gaarii gootee maatiidhaaf waan laatteef biyyaaf waan laatteef yaa Waaqayyo waldaa kiristiyaanaatiif waan laatteef galanni ulfinni siif haa ta'u.
ijoollee fuula kee dura dhaabbatan kana eebba kee, ayyaana kee, dibata kee, waaqayyummaa kee irraa isaan irratti nuuf dhangalaasuun immoo jaalala kee, fedha kee nuuf haa ta'u. Ijoolleen kun sagalee kee hubatanii warra guddatan, mootummaa keetiif warra qophaa'an akka ta'an, biyyi lafaa yaa Waaqayyo isaan abbalata, isaan argachuu barbaada, isaan guddifachuu barbaada, gara hin taanetti isaan geessuu barbaada. Sammuu isaanii micciiree gara hin taanetti akka isaan hin geessine ijoollee kana harka kee eebbaa irra nuu kaa'uun Gooftaa Yesuus jaalala kee, fedha kee nuuf haa ta'u. Ijoolleen kun immoo hubannaaf ogummaatti guddatanii mana keetiif dhimma kan baasan, biyyaaf sabaaf dhimma kan baasan, waldaa kiristiyaanaatiif dhimma kan baasan akka ta'an dibata kee, ayyaana kee ijoollee kana irratti nuuf dhangalaasi. Ijoollee eebbaa godhii biyya keessatti nuuf jiraachis. Maqaan kee haa eebbifamu. Maqaa Gooftaa Yesuusiin. Ameen. Tole, Waaqayyoon guddisnee hin galateeffannaa. Yeroo kana immoo yeroo itti sagalee Waaqayyoo walii wajjin dhaggeeffannu ta'a. Har'a sagalee Waaqayyoo qabatanii kan nuuf dhiyaatanii lubaa Girmaa Tafarraa, waldaa warra Wangeelaa Makkaana Yesuus Itoophiyaa irraa, waldaa amantoota Didiimtuu irraati. Gooftaan yeroo keenya hafee hunduma keenyaaf haa eebbisu. Ayyaanniif nagaan Gooftaa keenya Yesuus Kiristoos biraa isiniif haa ta'u. Har'a waliin kan hirmannu dubbii Waaqayyoo hojii ergamootaa boqonnaa 16 lakkoobsa 23 hanga 31tti isa jiru isa sila dubbifame ta'a. Ammas maqaa Gooftaa keenyaa maqaa Yesuus Kiristoosiin irra deebi'een dubbisa. Gara halka walakkaatti Phaawulosiif Sillaas Waaqayyoon kadhatanii faarfatanii, warri hidhaman immoo isaaniin dhaggeeffatu turani. Dingatas amma hundeen manicha hidhaa raafamutti sochiin lafaa guddaan ta'e. Achumaan balbaloonni manicha hidhaa hundinuu banamanii, hidhaan warra hidhamaniis hundinuu in hiikaman. Namichi mana hidhaa eegu sun wareeree hirribaa dammaqee balbaloonni mana hidhaa banamuu yommuu arge, warri hidhaman waan sokkan se'e. Kanaafis billaa luqqifatee of ajjeesuu barbaade. Phaawulos garuu sagalee guddaadhaan, waa of hin godhin, nuyi hundumti keenya as jirra jedhe itti iyye. Inni mana hidhaa eegu sun ibsaa waammatee ol fiigee rommaa miila Phaawulosiif Sillaasitti kufee gadis isaan baasee, ana akkam fayyuuf maal gochuutu anaaf ta'a gooftolii koo jedhee isaan gaafate. Isaan immoo Yesuus Kiristoositti amani, atin fayyitaa, maatiin kees hin fayyu jedhanii deebisaniifi. Isaan dubbii Gooftaa namichatti warra mana isaa keessa jiran hundumaattis in himanii, halkanuma sanaa ofitti isaan fuudhee madaa isaanii irraa dhiqee, inni yerooma sana nama isaa hundumaa wajjin in cuphame. Phaawulosiif Sillaasiin mana isaatti geessee nyaatas dhiyeessee, innis mana isaa wajjin Waaqayyoon waan amaneef guddaa gammade. Mee hundumti keenyan kadhanna Waaqayyoon. Hundumaa kan dandeessu Waaqayyo keenya, baay'ee guddifnee si galateeffanna. Ulfinni, galanni, guddinni, oqubaan tolli dabarre maqaa keetiif haa ta'u. Sagaleen kee baroota keessatti mo'ataadha. Caaffata lubbuu qabuudha. Yeroo rakkisaadhaaf hamaa kana keessattis yaa Waaqayyo, hiikaa jireenya keenyaa kan nuuf ta'u sagalee keeti. Kanaaf akka si dhageenyuuf gurra keenya nuu bani. Dubbii kee yaa Waaqayyo yeroo hundumaa afaan keenya irra nuu kaa'i. Ija keenya gara keetti ol deebisi. Xiyyeeffannaan keenya hundumtuu gara kee duwwaa ta'u.
dubbii kee nutti dubbadhu. Maqaa Yesuusiin ameen. Kutaa kana humna kadhataa mata duree jedhuun ilaalla. Waan kun kan inni ta'e Filiphisiiyus keessatti Phaawulosiif Sillaas iddoo sanatti yookaan immoo Filiphisiiyusin keessatti gara iddoo kadhataa utuu dhaqanii xomboreen hafuuraa ooda dubbachiisu of keessaa qabdu tokko turte. Kanaanis horii baay'ee gooftota isheetiif argamsiifti turte. Phaawulosiif Sillaasiin duukaa adeemtee isaan kun hojjetoota Waaqayyo Abbaati. Karaa fayyinaa isinitti hin himu jettee iyyitee yeroo hundumaan dubbatti turte. Kun yeroo baay'ee waan ta'eef Phaawulos itti garagalee aaree itti garagalee hafuura kana sarraa hifatee jedha. Hafuurichis yeroo sana kaasee keessaa ba'ee jedha. Yeroo kun ta'e gooftotun ishee warri isheen hafuura sanaan horii baay'ee galchaafii turte. Phaawulosiif Sillaas irratti ka'anii jara qabanii gara fuula ajajjuu warra Roomaattis immoo isaan dhiyeessanii. Ajajjuu warra Roomaas immoo wayyaa isaanii irraa tarsaasanii uleedhaan akka isaan reeban, sana booda immoo geessanii cimsanii akka isaan hidhan irratti murteessan. Phaawulosiif Sillaas mana hidhaa galan jechuudha. Mana hidhaa keessaa iddoo giddu galeessaa lafa ciminaan eegamuu danda'an, lafa ija jalaa dhokachuu hin dandeenye, ija warra eeganii jalaa jechuudha. Iddoo sanatti hidhamanii. Haa ta'u malee garuu iddoo sanatti Waaqayyoon kadhachaa turanii. Halkan walakkaa Waaqayyoon kadhataa turanii, faarfachaa turanii, Waaqayyoon galateeffachaa turanii. Halkan walakkaan yeroo namni irriba guddaatti rafuudha. Halkan walakkaan yerootti sagaleen namaatti hin dhaga'amneedha. Halkan walakkaan yeroo itti dukkanni guddaan itti jiruudha. Haa ta'u malee garuu yeroo kanatti jarri kun Waaqayyoon kadhachaa galateeffachaas turanii. Rakkin isaan irra ga'e baay'eedha. Yeroo itti galateeffatan miti, yeroo itti danda'anii kadhatan illee miti. Waan isaan keessa jiran dhanni isaanii reebameera, dhanni isaanii dhiigeera, dhiigi dhanna isaanii irra dhangala'a. Mana hidhaa sana keessaa iddoo baay'ee cimaa ta'etti hidhamanii jiru. Eegduu cimaa ta'e jalatti eegamaa jiru. Miilli isaanii jirmatti garasii garanaan hidhamee jira. Dhanni isaanii boqonnaa tokko hin qabu. Haala akkasii keessa ta'anii Waaqayyoon kadhachuuniif Waaqayyoon galateeffachuun cimina keessaa gaafata. Haaleeluuyaa. Irra keessi isaanii areebamuyyuu malee, irra keessi isaanii dhibbina guddaa keessa jiraatuyyuu malee, keessi isaanii Waaqayyotti cimaadha. Keessi isaanii Waaqayyotti hidhamee jira. Xiyyeeffannoo isaanii Waaqayyo rakkina isaan keessa jiran sana keessaa ol kaaseera. Haaleeluuyaa. Ala Waaqayyo xiyyeeffannaa keenya qabatee jedhu wanti nurratti ta'u, wanti qaama keenyatti ta'u, kafarii keenya isa bakkee kana irratti wanti ta'u nutti hin dhaga'amu. Firoottan koo, yeroo nu amma keessa jirru kunis yeroo dukkanaati. Yeroo dukkanaati, yeroo namni hojii dhiisee manatti galeedha. Yeroo namni mana isaatti galee hidhameedha. Yeroo itti waldaan cufameedha. Yeroo baay'ee abdii nama kutachiisuudha. Haa ta'u malee garuu yeroo kana ciminni keessaa baay'ee barbaachisaadha. Waaqayyoon beekuun baay'ee barbaachisaadha. Waaqayyo wajjin dabarsuun baay'ee barbaachisaadha. Waaqayyoon kadhachuun baay'ee barbaachisaadha. Waaqayyoon galateeffachuun baay'ee barbaachisaadha. Ciminni keessaa baay'ee barbaachisaadha. Hafuura keenyatti cimoo ta'uun keenya baay'ee barbaachisaadha. Hafuuratti yoo cimne, yeroo kana Waaqayyotti yoo hidhanne waa lamatu ta'a. Tokko,
haala yeroo kanarratti akka nu hin xiyyeeffannee fi Waaqayyo garaa keenya gara isaatti, ija keenya gara isaatti, sammuu keenya gara isaatti ol deebisa Waaqayyo. Lammata immoo ala keessi keenya ayyaanatti furdatu, ala keessi keenya hafuuratti furdatu cimu waanjootu nurraa caba, balbalatu nutti banama. Utuma jarri kadhatanii halkan sana walakkaa battaluma isaan kadhataa jiran, battala isaan faarfataa jiran, battala isaan Waaqayyoon itti galateeffataa jiran sanatti amma sochiin mana hidhaa sun raafamutti sochiin lafaa guddaan ta'e jedha. Haleluuyaa. Hin dhufe jechuudha Waaqayyo. Yoo kadhanne Waaqayyo hin dhufa, yeroo itti qabu dhufa Waaqayyo. Haleluuyaa. Kutaa kana keessatti wannota ja'an tokko laalla. Inni tokkoffaani hidhaatu hiikame, balbalootatu baname. Haleluuyaa. Balbala namni cufetu baname, namatu cufe balbala mana hidhaa sana, balbala sana bane Waaqayyo. Harki namootaa sana namootatu hidhe. Harki namootaa hidhame sun humna Waaqayyootiin irraa harca'e. Firoottan koo har'a isa namni hidhe Waaqayyo hin hiika. Waa'ee koronaa yeroo dubbatamu namoonni yaada garagaraa kaasu. Warri kaan dhukkuba kana seexanatu fide jedhu. Warri kaan dhukkuba kana namatu fide, laaboraatoorii keessaa ba'e jedhu. Warri kaan immoo adabbii Waaqayyootu fide jedhu. Kamiin haa ta'u, olaantummaan kan Waaqayyooti. Haleluuyaa. Ameen. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Dubbiin Waaqayyoo mul'ata boqonnaa 3:7 akka jedha. Inni banaa Daawit of harkaa qabu. Inni banu jedha. Isa inni bane eenyullee cufuu kan hin dandeenye jedha. Inni immoo deebisee cufu jedha. Isa inni cufe eenyullee deebisee banuu, namni kamillee banuu kan hin dandeenyedha. Isa banaa Daawit of harkaa qabu. Waaqayyo bantuun isa harka jira. Isa namni bane cufuu danda'a. Isa seexanni banes cufuu danda'a. Isa ofii banes cufuu danda'a Waaqayyo. Waaqayyo isa ofii cufes deebisee banuu danda'a. Waldaan kiristaanaa cufameera ni amma. Hin bana Waaqayyo. Seexanni isa cufu, namni isa cufu, ofii isa cufu Waaqayyo. Waaqayyo banuu danda'a. Haleluuyaa. Isa namni cufes hin bana, isa seexanni cufes hin bana, isa ofii cufes Waaqayyo banuu danda'a. Banaa Daawit kan of harkaa qabu Gooftaa keenya Yesuus Kiristoosidha. Kanaaf inni tokkoffaani balbalootatu baname, hidhaatu namootarraa harca'e. Har'as balballi cufame hin banama. Balballi waldaa hin banama. Balballi mana namootaa hin banama. Waaqayyo yeroo qaba, yeroo itti banu. Kana keessatti garuu Waaqayyo ijoollee isaatiif yaada gaarii qaba. Kutaa sila Isaayyaas Ermiyaas dhiifama. Ermiyaas 29 irratti dubbiin Waaqayyo kan hin dubbatu isa kanadha. Yaadan isiniif qabu gaariidha jedhe Waaqayyo. Waggaan 70 gaafa dhumu nan dhufa isin yaadadha jedhe Waaqayyo. Iyaadatamtu. Ammasitti garuu qotadhaa, midhaan facaafadhaa, fuudhaa, ijoollee godhaa, mana jaarradhaa. Yeroon kun yoom ta'a jettanii hin dhiphatinaa. Waggaa 70 turtu jedhe Waaqayyo. Waan hundumtuu yeroo Waaqayyotti ta'a. Balaan kun, dhukkubni kun yeroo isaatti akkuma dhufe, yeroo Waaqayyotti immoo hin ka'a. Amantoonni ijoollee Waaqayyo garuu Waaqayyoon kadhachuutu nurra jira. Of eeggachuun nurra jira. Al tokko tokko yeroo kadhannaan ho'ee jedhu, Waaqayyo abdii nutti nu galee jedhu, jireenyi keenya, jireenya hafuuraa keenya cimee gaafa jedhu, of eeggachuun hin barbaachisu iyyuu jennee yaadna al tokko tokko. Lakkii of eeggachuunis barbaachisaadha. Yeroo kana keessa jaarsi biyya Afrikaa tokko akkana jedhe, meetira 2 walitti hin fagaattu taanaan meetira 2 gadi fagaatta jedhe.
Hinduuta jechuudha. Kanaafi tokkoffaan balbaloonni hin banamanii hidhaanis immoo namarraa hin hiikame. Inni lammaffaani warra kadhataa turan Phaawulosiif Sillaas duwwaa miti kan hiikame. Balballi jara duwwaarraa miti kan baname. Sansalanni harka isaanii duwwaarraa miti kan inni harca'e. Warri mana hidhaa sana keessaa ciisanii isaan dhaggeeffatan hundumarraa Waaqayyo harcaase. Waaqayyo nama waliin caalchisu. Haleluuyaa. Namoonni Waaqayyo garuu qoricha kadhata jara kanaatiin hidhaa namoota baay'ee Waaqayyo yeroo inni hiiku ilaalla. Har'a waldaa kiristaanaatti kan eegamaa jiru. Waldaa kiristaanaatti kan addunyaadhaa kadhataa jiru, kan namoota kadhataa jiru, warra Waaqayyoon beekanii kadhataa kan jiru, warra Waaqayyoon hin beekne kadhataa kan jiru. Waldaa kiristaanaatti. Waaqayyo waldaa kiristaanaatiin addunyaa kana oolchuu tarreera yeroo kana. Firoottan koo ofii keenya duwwaaf ittuu hin ta'in yeroo kana addunyaa kana oolchuudhaaf Waaqayyo nu barbaadeera. Qoricha yeroo kana ijoolleen Kiristoosiin qaban. Haleluuyaa. Kanaaf dubbii Waaqayyo Yaaqoob boqonnaa 5:16-17 akka jedha. Kadhati nama qajeelaa waan guddaa gochuu danda'a jedha. Eeyyeen kadhati nama qajeelaa waan gochuu danda'a. Waan guddaa gochuu danda'a. Eeliyaas akkuma keenya nama ture. Akka samiin kun cufamuu fi Waaqayyoon cimsee kadhate. Waaqayyo samii kana hin cufe. Waggaa 3 walakkaadhaaf. Ala samiin sun cufame. Bokkaa kan dhabe warra Waaqayyoon hin beekne duwwaa miti. Warri Waaqayyoon beekan, warri Waaqayyoon sodaatanis bokkaa dhabaniiru. Rakkataniiru. Sana keessa ba'uun dirqama ture. Hadhas waan dhufe kana kan warra hin amanne, kan warra Waaqayyoon hin beekne, kan jal'ootaa goonee duwwaa fudhachuun nurra hin jiru. Waaqayyo kana dudduubatti waldaa keessatti hojii qaba. Mootummoota keessatti hojii qaba. Addunyaa kanarratti hojii qaba. Waaqayyo dadhabbii namaa utuu hin ta'in yeroo hundumaa kan inni irratti xiyyeeffatu kaayyoo isaa irratti. Yeroo Eeliyaas deebi'ee kadhate immoo ammas Waaqayyo samii bane. Bokkaanis hin roobe. Biqilaanis biqilee guddate jedha. Kadhati nama qajeelaa salphaa miti jechuudha. Addunyaa kanarraa amantoonni waldaan kiristaanaa cufuu dandeessi. Hidhuu dandeessi. Hiikuu dandeessi. Maaliif? Waldaan kiristaanaa Kiristoosii wajjin hojjetti. Amantoonni Kiristoosii wajjin hojjetu. Aangoon hidhuutiif aangoon hiikuu kennameeraaf. Waan isheen lafa kanarraatti hiite Waaqarratti Waaqayyo hin hidha. Gati kanaatiif nuyi kana as jirruuf waldaan kiristaanaa kana jirtuuf ofii ishee duwwaadhaaf amantoota ishee duwwaadhaaf kadhachuun mini. Amantoonni ofii isaanii duwwaadhaaf kadhachuun mini. Addunyaa kanaaf akka kadhannu, warra Waaqayyoon hin beekneef akka kadhannu, Waaqayyo yeroo kana bara kana keessa akka jiraannu nu taasiseera. Inni sadaffaani eegduun nama eeguu danda'a. Waaqayyoon garuu eeguu hin danda'u. Haleluuyaa. Ameen. Eenyullee Waaqayyoon ittisuu hin danda'u. Eegduun Waaqayyoon ittisuu hin danda'u. Yeroo amma hundeen mana hidhaa sun raafamutti, raafamni lafaa guddaan ta'e, sochiin lafaa guddaan ta'e, eegduun mana hidhaa sanaa wareeree irriba keessaa dammaqeedha dubbii Waaqayyoo. Halkan irra fanam. Eegduun mana hidhaa kanaas immoo rafeera. Irriba guddaa rafe. Israa'eliin kan eegu garuu hin rafu hin mugus jedha. Haleluuyaa. Hin dagatusi. Haleluuyaa. Waaqayyo inni Waaqaaf lafa uume hin rafu, hin dagatu, hin mugu. Waaqayyo tu eegduun hin argin, tu eegduun eeyyamsiifatin gara mana hidhaa sanatti ol seenee ture. Haleluuyaa. Waaqayyo lafa barbaade ga'uudhaaf, kadhannaa ijoollee isaa deebisuudhaaf eenyuun eeyyamsiifachuu isaan barbaachisu.
lafa namni lixuu hin dandeenye waaqayyo lixuu danda'a. Haleluuyaa. Arra korontaayinii keessa kan jiran, du'a kan eeggataa jiran, dhukkuba keessatti muddamaa kan jiran, abdii kutataa kan jiran, har'a fira keenya illee ta'e nu bira dhaquu hin dandeenyu. Namni isaan arguu hin danda'u. Warra isaan yaalanii ogeessa fayyaatiin ala. Yoo waaqayyoon kadhanneef garuu waaqayyo iddoo sana jira. Gargaaruu danda'a, fayyisuu danda'a, humna dhukkubaarraa cabsuu danda'a. Anniisaa isaanii cimsuu danda'a waaqayyo akka isaan dandamachuu danda'aniif. Maqaan waaqayyo eebbifamu. Kanaaf waaqayyoon eegduun namoota eeguu danda'u. Waaqayyoon garuu eenyuyyuu eeguu hin danda'u. Waaqayyoon eenyuyyuu waan barbaade hojjechuudhaaf eenyullee isa ittisuu hin danda'u. Inni arfafaani namni waaqayyo isa hiikee yakkan hojjetu. Ameen. Kutaa kana keessatti namoonni sun yeroo hidhaan isaan irraa harca'e, yeroo hidhaan isaan irraa harca'e, yeroo balballi isaanii baname hin deemne achuma jaajjanii. Phaawulosin akka jedhan hundumti keenya ajjirra jedhan. Eessa unnanne waaqayyo namoonni yakkaan hidhaman halkan sana ba'anii akka isaan seera malee adeemaniif ittuu hin ta'in waaqayyo ulfina isaa mul'isuudhaaf namoota gara isaatti deebisuudhaaf sana hojjete. Eegduun mana hidhaa sun galgala sana gooftaa fudhateera. Waan waaqayyo barbaadu keessaa tokko isadha. Inni shanaffaani waaqayyo du'a nama oolcha. Haleluuyaa. Waaqayyo du'a nama oolcha. Har'a barachuun keenya wallaaluma nu oolchuu danda'a. Du'a garuu nu oolchuu hin danda'u. Hubataa ta'uun keenya gowwaa ta'uu nu oolchuu hin danda'a. Du'a garuu nu oolchuu hin danda'u. Sooressa ta'uun keenya hiyyeessa ta'uu nu oolchuu hin danda'a. Du'a garuu nu oolchuu hin danda'u. Kanaaf warra akka biyyoonni gurguddaan waa qaban sooreyyii ta'an ogummaadhaan teknooloojiidhaan kan deeman yeroo kana koronaa to'achuu dadhabanii horii isaanii gadi baasanii nu oolchuu hin dandeenye yeroo rakkinaa jedhanii kan isaan lafa irratti gannaqaniif. Waaqayyotu du'a nama oolcha. Haleluuyaa. Har'a lafa barbaaddee taa'ii kan lafa barbaadde lafa iddoo kamiinuu taa'e teessanii ergaa kana kan nageessan du'a kan si oolchu waaqayyoodha. Waaqayyotti deebi'i. Waaqayyoon kadhu. Waaqayyoof jiraadhu. Waaqayyo du'a si oolcha. Inni ja'affaani kadhannaan seenaa jijjiira. Yookaan immoo kadhataan seenaatu jijjiirama. Namichi kun sila isaan eegaa ture. Namichi eegduun mana hidhaa kun sila isaan eegaa ture. Akka isaan gadi hin baane, akka isaan kutatanii hin banne eegumsa guddaa isaan irratti gochaa ture. Haa ta'u malee garuu yeroo waaqayyo ulfina isaa mul'isee jedhu gara isaaniitti fiige. Gaafa balballi banamu waaqayyo balbala banu, gaafa waaqayyo hidhaarraa harcaasu gara warra kaaniitti miti, gara Phaawulosiif Sillaasitti fiige. Gooftolii koo jedhee fuula isaanii dura jilbeenfate. Haleluuyaa. Ala waaqayyo sitti banu isa si jibbetu deebi'ee si jaallata. Ala waaqayyo sitti banu isa salphisetu deebi'ee si ulfeessa. Gooftolii koo fayyuudhaaf maal gochuutu narra jira? Yesuus Kiristoositti amani, atis manni kee sin fayyita. Haleluuyaa. Halkan sana fuudhee mana isaa geesse, madaa isaanii irraa dhiqee nyaatas isaaniif dhiyeesse. Haleluuyaa. Isa si eegu, isa hidhatee si eegu fira sii taasisa waaqayyo. Har'as kadhannaan hin hojjeta firoottan koo. Har'a manatti kan galtee jirtu, har'a balbala kee cufattee kan jirtu kadhu waaqayyoon. Waaqayyoon hin kadhattu taanaan kan kana caalutu sitti dhufa. Gatii baaftachuma mana kee teesse. Yeroo keen gubiin yeroo kana yeroon kun gaarummaas qabanuuf yerootti maatiin wal qabatuudha, yerootti maatiin wal ijaaruudha, yerootti waaqayyotti butannuudha, yerootti dubbii waaqayyoo qo'annuudha, yerootti addunyaa kanaaf illee halkaniif guyyaa fuula waaqayyo duratti dhaabbannuudha. Waaqayyo isa dhageenye nuuf haa eebbisu. In kadhanna waaqayyoon. Tolee dubbii waaqayyoo
dhageenyeef Waaqayyoon guddisnee galateeffannaa. Luba keenyaan Waaqayyoo sina eebbisu jechaadhatu yeroo kadhannaadhaanii Waaqayyoon duratti dhiyaanna hundumti keenyaa mata dureen har'a Waaqayyo nutti dubbates isuma kana. Kadhannaan humna akka qabu, kadhannaan jijjiiruu akka danda'u nutti dubbate. Kanaaf yeroo kana bulettiin keenyaa hojjettuu wangeelaa Warqeen as baatee Waaqayyoon nuuf kadhatti. Seedhaa wajjin taane Waaqayyoon kadhanna. Yaa Waaqayyoo abbaa keenyaa, Waaqayyoo keenyaa guddaa goonee si galateeffannaa. Jireenya nu jiraachifteef gaarummaa kee, araara kee, arjummaa kee hundumaaf maqaa Gooftaa Yesuusiin galanni siif haa ta'u. Nuyi jiraannee kanarra geenye jabina keenyaan, beekumsa keenyaan, dandeettii keenyaan utuu hin ta'in gaarummaa keessa guddaarraa kan ka'e jiraanne nu jiraachifte ati. Kiyyoo seexanni nuu kaa'e hundumaa caccabsitee hamaa jireenya keenya balleessuuf karaa dhokataa, karaa mul'ataadhaan jireenya keenyatti dhufe nurraa deebiftee jiraachiftee har'aan nu geesse. Maqaa Yesuus Kiristoosiin galanni siif haa ta'u. Ganama kanammoo saba keetiif sagalee kee ergite. Sagaleen kee nama gargaara, nama jajjabeessa, nama fayyisa, nama qajeelcha. Sagalee kee kana waan nu ergiteef, waan nutti dubbatteef, waan nu gargaarteef maqaa Gooftaa Yesuusiin galanni siif haa ta'u. Egaa yaa Waaqayyo ammas kadhannaa. Kadhadhaa hin argattu jettee kan nutti dubbatte ati amanamaadha. Kanaaf si kadhannaa. Fuulli araara kee gara keenyatti, gara biyya keenyaatti, gara waldaa keenyaatti, gara biyya lafaa kana hundumaatti akka deebi'u si kadhannaa. Maqaa ilma kee Yesuus Kiristoosiin nutti araaramuun jaalala kee haa ta'u. Kallattii adda addaatiin si yakkinee, sagalee kee irra daddarbinee kan si gaddisiifne, nutti kan gaddite ganama kana araara si kadhannaa. Maqaa Yesuus Kiristoosiin hunduma keenyatti araaramuun jaalala kee haa ta'u. Ammas gargaarsa si kadhannaa. Gargaarsi si bira jira, furmaanni si bira jira. Ganama kana yaa Waaqayyo mana isaanii keessa kan jiran gaaffii garagaraa qabatanii fuula kee duratti dhiyaataniiru. Ati Waaqayyo isa hundumaa danda'uudha, isa hidhaa namarraa hiikuudha, isa dhukkubatti nama fayyisuudha, isa rakkina keessaa nama baasuudha, isa warra karaarraa ce'an karaatti deebisuudha. Maqaa Yesuus Kiristoosiin saba kee gargaaruun jaalala kee haa ta'u. Kan dadhaban gargaari, kan rakkatan gargaari, kan hidhaman hiiki, kan gaddan jajjabeessi, kan dhukkubsatan fayyisi. Waaqayyo si kadhannaa. Dhibee garagaraatiin qabamanii mana isaanii keessa kan jiran, mana yaalaa kan jiran, iddoo garagaraatti rakkachaa kan jiranii maqaa Yesuusiin harka fayyisuu kee irra kaa'uun jaalala kee haa ta'u. Dhibee yeroo ammaa kanaan qabamanii fayyina isaaniitiif abdii kutatanii yaaddoo jala kan jiran ati danda'aadha, ati fayyisaadha. Maqaa Yesuusiin isaan fayyisuun jaalala kee haa ta'u. Hin dandeessaa fayyisi, hin dandeessaa gargaari, hin dandeessaa furmaata kenniif. Kun hundumtuu siif salphaadha yaa Waaqayyo. Ammas biyya keenyaaf si kadhannaa. Haala garagaraatiin biyya keenya keessatti kan rakkataa jiranii maqaa Yesuus Kiristoosiin gargaaruun jaalala kee haa ta'u. Rooba biyya keenyatti roobuuf araara si kadhanna. Rooba nagaa akka ati nuu roobsitu, rooba eebba qabu akka ati nuu kennitu, qilleensa nagaa akka ati nuu kennitu si kadhanna. Maqaa Yesuus Kiristoosiin rooba biyya keenyaa nuu eebbisuun jaalala kee haa ta'u. Kallattii garagaraatiin yaa Waaqayyo yaaddoo adda addaa keessa dhaabatanii kan si barbaaddatan hundumaaf maqaa Yesuusiin furmaata kennuun jaalala kee haa ta'u. Siyaasa biyya keenyaa nuu fayyisi, dinagdee biyya keenyaa nuu fayyisi. Ati Waaqayyo isa waan hundumaatti nama gargaaruudha. Maqaa Yesuusiin kallattii hundumaan
fuula gargaarsa kee nuu deebisi. Waldaa kiristaanaaf harka gargaarsa kee diriirsi. Ati Waaqayyoodha. Hojii waldaa kiristaanaa kallattii kamiin illee akka hin dadhabneef humna hafuura qulqulluu haala hundumaa keessa dhaabbatee hojjechuu isa danda'u maqaa Yesuus Kiristoosiin hojjetoota keef geggeessitoota waldaa kiristaanaaf daddabaltee nuu kennuun jaalala kee haa ta'u. Nu gargaari. Warra waldaa kiristaanaa geggeessan gargaari. Biyya kana warra geggeessan gargaari. Firdii qajeelaa kennuu akka danda'ani, gaariitti saba kee geggeessuu akka danda'ani maqaa Yesuusiin sammuu isaanii ibsuufiin jaalala kee haa ta'u. Nagaa nuu kenni. Waan garagaraa keessa dhokatee mana namaa nagaa kan dhowwatu, biyya keenya nagaa kan dhowwatu, waldaa keenya nagaa kan dhowwatu ergamaa hamaan suni maqaa Yesuus Kiristoosiin nurraa kan cabe haa ta'u. Bahadiyaa kaabaa kibbaa ulfina kee kan hin mul'ifne, si Waaqayyoon kan hin galateeffachiifne, hojii namaan hundumtuu maqaa Yesuus Kiristoosiin kan diigame haa ta'u. Maqaa Yesuus Kiristoosiin kan ifatame haa ta'u. Araarri kee, jaalalli kee hunduma keenya wajjiniin haa ta'u. Saba kee iddoo isaan jiranitti isaan eegi, isaan gargaari. Amantii isaaniitti akka isaan hin dadhabne hafuura kee isa isaan haaressu kenniif. Mul'anni isaanii akka hin nyaatamne maqaa Yesuus Kiristoosiin ayyaana kee baay'isiif. Kallattii hundumaan waan nu gargaarteef, waan nu geggeessiteef maqaa Yesuusiin galanni siif haa ta'u. Guyyaa kanas guyyaa nagaa nuu godhi. Torban kanas torban nagaa nuu godhi. Waan hundumaatiif ulfaadhu maqaa Yesuus Kiristoosiin. Ameen. Bakka jirru lafaa ol kaanee kadhata gooftaan keenya Yesuus Kiristoos nu barsiiseenii sagantaa keenyaa gara xumuraatti finnaa. Yaa abbaa keenyaa waaqarra kan jiraattu maqaan kee qulqullaa'u, mootummaan kee dhufu, jaalalli kee waaqarratti akka ta'e akkasuma lafarratti isa ta'u. Kan nu buddeen keenya irraa nuuf kenni, yakka keenya nuuf dhiisi, nus kan nu yakkaniif akkuma dhiifnu qoromsatti nu hin galchin, hamaa nu oolchi malee mootummaan kan keetiyoo, humnis galannis bara baraan. Ameen. Yaa Abbaa nu eebbisi, hafuura kee olee nu buusi, sagadaara eebbisi, waldaa keetiif nagaa kee buusi, nu eebbisi, nu eegisi, yaa Gooftaa nu eebbisi, yaa Hafuura Qulqulluu nu eebbisi, nu qulqulleessi. Garaa keessan gara Waaqayyootti ol kaafadhaa, eebba Waaqayyoos fudhadhaa. Waaqayyo sina eebbisu sina eegu, Waaqayyo fuula isaa isiniif ibsu isinitti araaramu, Waaqayyo fuula isaa gara keessanitti deebisu nagaa isaas isiniif kennu. Maqaa Waaqayyo Abbaatti, kan Ilmaatti, kan Hafuura Qulqulluuttis Waaqayyo tokkoon. Ameen. Teenyee bakka jirrutti Waaqayyoon galateeffanna. Gooftaa guddaa galateeffannaa. Jalqabaa hamma dhumaatti isa nu gargaaree, isa nutti dubbatee, isa nu tajaajilee, hafuura jajjabinaa isa nuuf erge Waaqayyoof galanna ta'u. Karaa hundumaatiin kan nu tajaajilan obboloota keenya sagalee Waaqayyoo nu fiduudhaan, faarfachuudhaan, kadhannaadhaan, dubbisa sagalee Waaqayyootiin, akkuma kana immoo waraabbii kana irratti illee hojjetoota TV Mo'aa hunduma isaaniin galateeffannaa. Waaqayyoo bara isaanii, jireenya isaanii hundumaa haa eebbisu. Torbanni kun torban eebbifamaa hunduma keenyaaf haa ta'u. Torbee deebinee amma wal agarrutti Waaqayyoo
karaa hundumaatiin isinii wajjin haa ta'u. Ameen.